Fuula keessa duratti prank ishee godhee hundi isaa prank qalabatii godhee. Waa'ee prank jiru godhiif, waa'ee prank. Waan prank amma godhe. Nagaa fayyaa, akkam jirtu kabajamoo daawwattoota maatii chaanaalii kooti? Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan andaanidha. Subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'an isiniin jedha. Arras prank biraa tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadheera. Prankichis mucaa durbaa tokkoon prank ishee godha. Aannaa jedhamti. Bakka barattoonni walitti qabamanii kilaasii eegan irratti prank ishee godha. Prank kanatti gammaddu, amma dhumaatti na wajjiniin tura. Subscribe gochuun dagatinaa, gara viidiyoo. Maal taate? Kunoo viidiyoo waraabaa jira. Na kabaltaare? Maayikiitu harka jira. Yoon viidiyoo waraabaa jira, yoon taate na kabaltaare? Maal taate? Bara kunoo viidiyoo waraabaa jira. Na kabaltaare? Koi koi, na kabaltaare, viidiyoo waraabaa jira. Maal taate? Bara viidiyoo waraabaa jira. Maal yoo si dhugate rakkoo maalii qaba? Viidiyoo waraabaa jira. Prankiidha kunoo. Bara ijoollee ishee miina qabsiisin, prankiidha kunoo. Viidiyoo waraabaa jira. Na kabaltaare yoo ta'e. Sababa maaliif na kabalte? Prankiidha kunoo, viidiyoo waraabaa jira, waraabaa jira. Maal taate? Maal akkasaa rukku? Maa inni? Maal taateeti? Kunoo viidiyoo si waraabaa jira bee. Ara bakka koo tasgabbaa hin serious. Ara ani surprise gochuu waan jedhe uummata biyya. Tokko taane arginu. Waanuma fedhee fuula keessa duratti prank ishee godhee hundi isaa prankiidha qalabatii godhee. Prankiidha hundi isaa iyyuu. Meelaa meelaa konaan. Waan takka jedhu. Amma prank waan ishee gootu hin qabdu. Prank amma kana irratti gootu hin qabdu. Kana dhiisee hin deebistuu taanaan Ara prankiidha waan qalbii. Amma deebistaa. Prankiidha. Prank waan ta'u jiru amma itti taa'e. Amma iddoo isaanii keessa. Prankiidha, dhugaa dhugaa dhugaa. Waa'ee koo gaarii. Prank waan ta'u jiru amma laata. Humna humna. Amma kana Waan kana nama argaa, nama argaa. Amma sin beeku nagoon. Prank waan ta'u. Daddafi daddafi. Ara ishee ara prankiidha itti maa. Prank hin beeknu nu prank amma amma. Prankiin beektu, qalbii bakka asii. Qalbii borqallanaati amma harka. Maal isheen inni toleetu bakka asii. Lakki lakki, amma prank miti. Dirqama? Ee, Ara dirqama. isheen gadee osoo keessi gaafate. Amma waan takka itti raqa. Daddabi daddabi, siif jilgeenfattee kaane. Jiru jiru jiru, waan takka amma itti siif dhaabatti waan dabbaru tokko kun. Prankiidha bakka. Lakki lakki, itti kaayi. Daddabi itti kaayi. Itti kaayi daddabi. Dhugumaan. Dhugumaa waan ta'e hin jiru, sin dhaga'u. Dhiifama bakka. Dhiisaan jiru. Karoora isaan qabu. Amma yeroo keenya fidee gaa obboleessu woo na wajjin immoo qabdu. Isa dhugumaan godhaa. Isa dhugumaa itti geessi. Dabbaraa itti kaayi daddabi. Dhiifama bakka, dhiifama naa. Dhiifama waan ta'e hin jiru. Itti kaayi daddabi. Daddabi. Al tokko prankichi akkuma itti fufeetti jira. Suspense akkasitti ta'aa jirtan nan beeka. Garuu gidduutti wanta tokko isinitti himaa. Waan ani Haannaa prank gochaa jiru isinitti fakkaata. Anaaf Haannaatu waliin ta'ee barattoota achi jiran prank isaan gochaa jira. Miti ani? Ee, anaaf Daaniitu prank gochaa jira. Viidiyoo kana amma dhumaatti daawwadha. Amma dhumaatti daawwadhaa. Daddaf. Qalamatiin kan jedhame namatti callatteetti keessee calleen itti kaa'e callatteetti Dhiifamu. Daddaf. Nan godhaafi. Isa dhugumaan godhaafi. An prankiidha nan qallade. Waa'ee prankii jiru godhiif waa'ee prankii. Daddaf. Waan prank. Amma gadi. Moral moral. Bakka qalbii keessa akkas taane bira. Yoo nu gara. Hin qalladhe hundi isaayyuu hundi isaayyuu prankiidha. Isheenis nu gargaartee prankii isin gochaa waan ta'eef. Qalabatii koo fudhadheera laa. Waan prankii ishee godhaa malee sitti fakkaate inni lama taanee isin prankii gochaa waan ta'eef. Prankiin keenya hanga ammaa daawwattan turte prankii bareedduu turte. Ishee akkam prankii gochaa jiru osoo hin taane akkam prankii isaaniin gochaa jiru gaafa barattootatti himnu baay'een isaanii naaranii baay'een isaanii immoo hin ajaa'ibsiifatanii. Haannaanis miira keessa turte natti himi. Maaltu sitti dhagahame bakka sanatti? Dhugaa dubbachuuf ta'a nuti yoo bikooti deemee prankiin ta'e yeroo ijoolleen akka turan anumti iyyuu dhugaa natti fakkaate. Innaateeti. Anumti iyyuu danda'e inni qubeelaa goote xiqqoo dhuguma natti fakkaate natti. Atis qajeelteetta jechaadha yeroo sana. Ijoolleen illee bakka nuyi qubeelaa walii goone sanatti baay'ee baay'ee harka wal turkutanii inni iyyanii nanaasisan naanii dirqama na gochiisuu fi zeeni baay'een akkuma prankicha irratti ilaalaa turtanii. Prankiin keenya egaa hanga amma daawwattan turte prankii babbareedduu kanaan booda hin hojjennaa. Walumaa galatti prankiin har'aaf qabannee isiniif dhufne kana fakkaatti turte. Qophii babbareedduu gara fuulduraatti hin qabaannaa. Chaanaalii keenya kana subscribe gochuu like gochuu akkasumas share gochuu hin dagatina. Yaadaaf qeeqa qabdan immoo akkasumas prankiin akkan isinii hojjedhu barbaadan immoo commentii keessatti naaf barreessaa. Viidiyoo biraatiin hanga wal agarrutti bye!